Ogeessa kalaqaati akkasumas barsiisaa yuunivarsiitii Arsiiti. Barsiisaa Gurmeessaa Goobanaa. Barsiisaa Gurmeessaa Goobanaa hojiilee kalaqaa adda addaatiin badhaasa garaagaraaf qaqqabanii jiru. Barsiisaan kun akkamiin gara hojii kalaqaatti dhufan? Fiildii lama waliin baradhee pilaanti saayinsii fi akkasuma immoo barnoota TVET injiinaringii osuma pilaanti saayinsii baradhee akkasuma kompiitara saayinsii illee yuunivarsiitii Gondaritti baradhee. Egaa wal fakkaataa garuu kalaqa kanatti wanti guddaan kalaqa kanatti fide rakkoodha jechuudha. Rakkoo hawaasaa san furuudhaafan gara kalaqaatti dhufe fakkeenyaaf rakkina raammoo geerrii rakkina namni dugdatti baatee qoricha biifuu akkasuma immoo rakkina kaansarii rakkina namni keenya meeshaalee qonnaa sustainable ta'e meeshaalee isaaf mijataa ta'e dhaburraa namni keenya rakkate fakkeenyaaf namni keenya hagaarraa harkaan qotaa akkasuma immoo mukaan qotaa egaa kana furuudhaa fi akkasuma immoo rakkoolee bu'uuraa rakkina raammoo geerrii midhaan boqqolloo nyaattuu fi akkasuma immoo rakkina xaa'oo dhangala'aa ta'e biifu meeshaalee san kalaquun amma kan oomishee qonnaan bulaa biraan gahaa jiru jechuudha. Kanaaf kalaqa kalaqutti kan nagalche rakkinuma hawaasa kiyyaati. Hojii kalaqaa isaanii keessaa inni ijoon kan rakkoo qonnaan bultootaa hiikuuf tolfame ta'uusaa innaa ibsan barsiisaa Gurmeessaan. Meeshaa salphaa ta'e waayilii salphaa ta'e kan humna nama torbaa bakka bu'ee qoricha biifuu danda'u xaa'oo dhangala'aallee humna nama torbaa bakka bu'ee biifuu kan danda'u. Egaa rakkoo san erga fure immoo maashinii kun filatamaadha. Maashina hojii qonnaa torba waayilii tokko irratti hojjechuu danda'udha. Motoraayizidii fi nan motoraayizidiidha. Maashinni kun saayikoom yookaan immoo isaa afaan Oromootiin babaqoos jennu 61 kombeen agiroo maashinii jechuudha. Maashina motoraayizidii fi waayiliidhaan maasii boqqolloo keessa oofame haala salphaadhaan raammoo geerrii mi'aan hojjaa keenyaa ol ta'e qoricha biifee humna nama torbaa bakka bu'ee biifuu danda'a. Akkasuma immoo fakkeenyaaf amma namni keenya baay'inaan maasii tokko nama tokkotti biifa garuu kun al tokkotti meetira 4 kafar godhee humna nama torbaa bakka bu'aa automation spray pump jedhama. Amma ammaatti kalaqoota 61 kombeen agiroo maashinii fi automatic spray pump kan jennu kana meeshaalee qonnaa kan hojiilee qonnaan bulaa gargaaran kanneen kalaqee uummata biraan gahaa jira jechuudha. Maashinoota kana hojjechuudhaaf meeshaalee dheedhii wantoota naannoo isaanii irratti argataniin dhimma akka itti bahan ibsanii jiru. Egaa jalqabarra nullee waanuma West Component Product irraa kalaqoota daa'imummaa makiyyaa irraa eegale kalaqa daa'imummaa makiyyaa kutaa 5 kutaa 6 gaafa baradhu eegale achirraan booda kutaa elementariitti high schoolitti gaafa dhufu badhaasa garaagaraalee argadhe achi booda kalaqoota san rakkina hawaasaa laaleen kalaqee achi booda kalaqoota kana immoo eega kalaqeen booda realitii isaatti dhugoomsuudhaa fi growing domestic waanuma biyya kana keessa jirurraa oomishamee akka uummata bira gahuu danda'u maaliifin raw materiaaliin isaa yookaan biyya biraatti dhufu ta'e kalaqni sun sustainability yookaan itti fufiinsi isaa dhiphaadha waan ta'eef haaluma dandahame hundaanii waan biyya kana keessatti oomishamu raw materiaaliin isaa hundi isaa mootorris sibiilonnis wantoonni garaagaraa wantoonni meeshaalee maashina kana barbaachisan hundi biyya kana keessatti hojjetama jechuudha. Isa gross domestic products jennu kanadha. Bifa sanirraa kan ka'e ofiif waan ofii keenya itti fayyadamnu ofii keenyaaf kalaquu qabna. Akkasuma immoo raw material illee kan biyya kana keessatti oomishamudha jechuudha. Yeroo ammaa maashina isaaniitti qonnaan bultoonni fayyadamaa jiraachuus barsiisaa Gurmeessaan himaniiru. Amma kana waqtii qonnaan kana irratti illee raabsuudhaaf amma qophiirra jirra. Saampiloota garaagaraa Arsii Yuunivarsiitii wajjin taanee qonnaan bultoota modeela ta'aniif kennee jirra. Karaa USAIDtiin illee kennee jirra. Amma koligalaatti oomishni amma raabsuudhaaf qophii xumuraa jirra. Garuu waggaa 5 haga waggaa 6tti kalaqni kun jalqabarraa kaasee beekumsa qonnaan bulaa kan hojii barsiisee xumuramuudhaaf hagas fudhatee haga amma kanatti immoo qonnaan bultoota 50 ta'aniif modeela warra ta'aniif kennee jechuudha. Isa kalaqa kana testi gochuudhaaf sustainable gochuudhaaf sadarkaa san irratti dhufnee amma haga nageenya jira jechuudha. Barsiisaa Gurmeessaan wal dorgommii kalaqaa kan baankiin Awaash dorgomsiisaa ture namoota 1000 lakkaa'aman keessaa sadarkaa jalqabaatiin xumuruun injifatanii badhaafamanii jiru. Kalaqni antiin injifadhe fakkeenyaaf amma kalaqa isaa saayikoom jennu kana 61 kombeen agiroo maashinii tokko irratti waan 6 fayyadamuu kan dandeenyudha. Akkasuma immoo automation spray pump fakkeenyaaf amma kalaqni kun kalaqamee rakkoo hawaasaa furaa akkasuma immoo uummata bira yoo gahe kalaqni kun akkamitti hawaasa gargaaruu danda'a itti fufiinsi isaa maal fakkaata kan jedhurra abbootiin murtii ilaalanii
kalaqa kiyya kana namoota 7,000 keessa kan isaan filatanii tokkoffaa na baasanii qarshii miliyoona tokko itti badhaafame. Source of energy isaa nadaajii yookaan immoo isa boba'aalee hin fayyadama. Solar energy illee ni fayyadama. Akkasuma free energy kan jedhamu illee ni fayyadama. Maanwaan illee hin jira jechuudha akka humna qonnaan bulaatti. Fuulduratti hojiin kalaqaa kun garamitti tarkaanfata? Egaa fuulduratti hojii guddaa akkuma Afrikaatti illee amma sochii gurguddaa gochaa irraa East Africa Student Union keessatti illee Innovation Director keessan jira. Egaa gara fuulduraatti kaampaanota furaatii jedhamuu fi kaampaanii hiikaatii jedhamu kana kan rakkina hawaasa keenyaa rakkina beekumsa uummanni keenya qabu san uummanni keenya osoo teknooloojiin gurguddaan teknooloojii Awurooppaa illee har'a hin dhufini waan har'a ofii itti fayyadamu qaba. Indigenous knowledge har'a qaba. Indigenous knowledge kana immoo gara appropriate to technology innovation gara technology innovation itti finnee akkaataa isaanitti ta'uun step-aan akkaataa teknoolojii san wajjin wal simee itti fayyadamuu danda'u irratti kaampaanota kana rakkuna hawaasaa keenyaa illee furanii akkuma East Afrikaatti akkuma Afrikaatti illee immoo kan rakkina keenya illee furree rakkoo Afrikaa illee itti furmaata rakkoo kennu kaampaanii akkasitti cimaa ta'e hojjetu uumuudha. Hojiin kalaqaa dadhabsiisaadha. Bu'aa isaa dhandhamuudhaaf waggoottan obsaan eeguun dirqamaa kan jedhan barsiisaa Gurmeessaan dargaggoonni hojii kalaqaa irratti hirmaataa jiran dadhabbii har'aa dandamatanii firii egeree dhandhamuu qabu jechuun dhaamanii jiru. Gabaasa Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa.